Maaltu haraya waa'ee Iiraanii fi warra isii dura dhaabbatu irratti? Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Waldhabbiin warra Iiraanii mormuu kuni jidduu isaaniitti waldhabbii guddoo deemaa jira. Waldhabbiin tun tanuma Rabbiin dur nuu hime. Taxsabuhum jamii'an wa quluubuhum shattaa jee Rabbiin. Yaani isaan kana tiimii takka yookaan guruppii takka si fakkaatanii herreeyda yaa Nabi Muhammad, qalbiin isaanii garagara jee Rabbuun subhaanahu wa ta'ala itti mure. Gamaa gamanaa wal mormu jiran, adda adda jiran jarri. Qalbiin isaanii adda adda. Gamaa gamanaa walin laaqamanii jiran. Kanaafuu waan kanarratti akka seenaatti achi deebinee yoo ilaalle, yeroo duraatiif warra jumhuurii irraa, paartii ammaan tana jaarsi kun irraa filame irraa, namni Yahudaa dura dhaabbate pirezidaantii duraati yeroo duraatiif. Ka jecha jajjabaa akkana dubbachuu dandahee nama duraati. Warreen biraa hundinuu, Rippaabilikaanii fi warri kun Obaamaa, wanni kun dalagee ture, laakiin mokkoree tattaafatee sadarkaa isaa tana hin geenye. Inni amma jecha jajjaba darbate. Nuti warri si gargaaru nuhi, gargaarsa nu biraa argatta, waan kana qaceellotti hubachuu qabda, yoo nuti sin gargaarin addunyaan guutuun akka si jibbite beekii jedhanii itti himee jira. Qabxii takka. Qabxiin lamadaa, waldhabbiin isaanii tuni taktiika moo istiraatiijiidha? Khilaafni isaanii kun khilaaf istiraatiijii, taktiikii miti. Yani isaan kun maal barbaadan? Xiqqishoo waa'ee walii wajjin, Iraanii wajjin haasa'uu keessatti gadi bu'insa barbaadan. Jarri warri asii intalti isaa tuni hin barbaaddu waan san. A'aa, akkamitti dila kana gabbuutaniif, akkamitti waan hundarraa naasayin, akkamitti meeshaa isaanii irraa niikin, akkamitti waan kana hin dalagin jetteeti iyyuu jirti isin. Inni jalaa dide. Intala isaa tana adabadhuu taa'i. Gatii nuti kafalle nuuf beeka. Kasaaraa nuti keessa jirru nuuf beeka. Rakkina nuti keessa jirru nuuf beeka. Yoo ammaa booda deemtee seente kophaa kee fixxaa jeen akka eegaltetti. Libaanosis dhaabuu dinnaan, yoo afaan kee qabachuu dadhabde rookeetaan afaan si qabna jetteen jarris itti himtee jechuudha. Ajiib, waan ajaa'ibaati jechuudha. Kanaafuu waan kanarratti qabxiin lamadaa agartee waldhabbiin isaanii sadarkaa tana jirti. Qabxiin sadaffaa, ta'addiyaat, daangaa walitti dabruu jira. Warri gartee mana adii keessa jiran, warreen adda addaa ka Yahudaa ka biyya keessa jiran, biyya Ameerikaa keessa jiran, dhiibbaa guddaa jaarsarra godhu jiran. Jaarsi ammoo dhiibbaa san hunda jalaa dide. Maaliif jennaan, kasaaraan biyya irra deemtu, nagaya biyyaa eegutu waa hunda dura dursaa, wanni feete haa baddu malee kanan fudhadhu, ani adabadhaa gattaa'a, waliigaltee tan haa fidhu jeen. Sadii. Afree isaan, wanni mootummaan jaarsaa kuni wanni hordoftee irra geesse maali? Warri kuni, warri Yahudotaa, sallaayii erganii waliigaltee inni Iiraanii wajji godhu hordofu jiran, lafa jalaan. Dhageeffatu jiran. Namatti godhataniiti gabaasaa karan taaneen galfachuu jiranii jechuudha. Dubbiin tunis hedduu mataa isaan dhukkubsite. Le'annuu isaan xabi'aa isaaniiti. Waa basaasuu fi wanni godhuun xabi'aa isaaniiti jechuudha. Laakiin wajjin haasawa waliigaltee ammaa kana isaan deebi'anii namatti erganii lafa jalaan laaluun isaanii hedduu garaa isaan gubdee aara guddaa irra jira. Qabxiin afreessaa tan. Qabxiin biraa ta jirtu, bakka bu'aan yookaan itti aanaan jaarsa kana, itti aanaan biyya Ameerikaa jechuudha. Lola hamaa, weerara hamaa itti kaase. Jara gartee Yahudotaa kana. Leeysa amaamakum illaa Tiraampi jeen. Namichi isin qabdanuu jaarsa tokkicha kana qabdan jeen. Addunyaan guutuun ofoof jettee funyaa isin qabatte jeen. Isin jibbe namu, nu qofatu isinii wajjin jira. Meeshaa harka sadii irraa harka lama biyya teenya irra harkattan. Kanaafuu nuti ammaa booda isinii wajjin hin dhaabbannu yoo adabattanii taa'uu baattanii jeen. Osoo isaan kun hin jiraanne har'a mana hidhaa jirta. Adabadhu taa'i jechuun dhugaatti himan jechuudha. Yeroo duraatiif mootummaan dhugaa himti jara kanatti. Qabxii tana. Qabxiin biraati jirtu, jirjira lolaa gartee lola lolaan hiikuu kanarraayis dhaabbadhaa jeen. Namtichi inuu dirree baasee itti hime. Isin lolaan ajjechaa namaatiin nama hedduu ajjoosuun rakkoon hin hiikamtu beekuu qabdan jeen. Kan akka gaariitti itti hime, gaariidha kunis. Kana qabxiin boodaa shaneessaan yookaan jaheessaan, ikhtilaaf. Iiraanii fi waa'ee Lubnaan keessatti wal dhabbii guddoo jira. Libaanos tana cinaa tokko murree qabannaa jechuu jarri qaba, intalti qabdi kas ta isaa tun. Inni guutuma keessaa bahaa jaan, Libaanos keessaa guutuu bahuu. Waa takka Libaanos keessaa hin qabdanii, bahuu qabdan. Akkaan irra wal dhaban. Gara biraatiin طيب, xiinxalli irraa boodaa kan nuti amma waan kana hundarraa xiinxalle maali? احتمال كبير في فك الشراكة jedhaniin uummanni gartee warri siyaasaadha. Isaan kun wanni hedduu nama sodaachisu, wanni hedduu malu, waahilummaan isaanii tun addaan faca'uu kanaatu hedduu nama sodaachisaa jedhaniin. Gaafa waahilummaan facaate hoo maaltu dhufa? ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس jee Rabbiin. Haada xiqqeenyi irratti uumamee jira jee, xiqqeenyi irra kaayamee jira isaanirra. Haada Rabbiitii fi yookaan haada namaatiin malee hin jiraatan jee, haadni Rabbii duraan cite gaafa isaan Rabbi kafran. Haada namaa qofaa hafe, namarrallee biyya Ameerikaa takkitti hafeef. Gaafa haadni kun irraa cite, alayhi salaam, kuttee jirti, waa takka hin jiranii. Kanaafuu tanabbu'aata yookaahuu waan asoosamee Sheekh Ahmad Yaasiin rahmatullahi alayh, Shahiid Ahmad Yaasiin, wanni inni asoosame mootummaan isaanii bara 2027 bira hin dabartu je'ee jira. Akkasuma hin dabartu, yoo zaataan mata'an kufuu baattellee maqaan isaanii kufee jira. Namni mataan du'uu mannaa, maqaan du'uu mannaa mataan du'uu wayyaa jette Oromoon. Isaan amma maqaan isaanii du'ee jira. Mataan hin du'ini malee mataan du'uu waa xiqqishoo hafee fi نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يزيلهم من الوجود وأن يريح العباد والبلاد وأن يحرر المسجد الأقصى من دنسهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.